Anoo humnaan qabu waa tokko siin godhu du'ee baaduu sillee aansinii hirraanfadhu. Anoo humnaan qabu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaaf kabajamtoota Rozaatu hundi keessanuu nagaan kiyya qilleensarraan kan onirraa maddii isin haguu jecha baganaaf jiraatanii ani illee numaan jira kunuun jira. Akkaan isin jedhe dhammuutu bakka bashannanaa bakka adda addaa deemuuf hin deema. Hanga dhumaa akka na daawwattan abdii isinirraa qaba. Kabajaaf jaalalaan isin eeggadhachuudha. Maaliif akka isin na daawwattan hin beekaa. Hayya daawwattoota kiyya akkam jirtu baganaa jiraattan ammoo baga nagaa qabaattan hedduun isin jaaladhas hedduun isin kabajas osoo amantiif kutaa hin jenne hundi keessanuu naaf jiraadha hadhallee inshallah hadhallee borullee akkanaan jiraattan umrii guutuu akkanaaf dheerattan abdiin qaba. Ani amootu jira Rozaan eessa deemte warri jettan bakka deemee isiniifin himaa yookaan isinuu laaltanii hin beeytan faata. Warri bas hedduu boottan jirtanii wallahi dhiifama irraa ta'a. Hedduun isin jaaladha akkuma isin na jaalattan isin jaaladha akkasuma isin kabaja naaf jiraadha. Yoomillee isiniin boona Oromootiya yoomillee inshallah. Amma immoo gabboof deema. Gabbaheetiniin hamma khalaas qophaa'eetiniin jira gadiin baha hanga xumuraatti akkana daawwattan abdii isinirraa qaba. Rozaan deebitee jirti hin baddu akka duraanii isinirraa jechuudha. Hedduun isin jaaladha hedduun isin kabaja hanga xumuraatti akkana daawwattan abdii isinirraa qaba. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hundi keessanuu nagaan ta'a hanga dhumaatti immoo daawwadha.
hayyee kun deemutti jira daawwadha laala isinin jedha laalu jirtanii mee bas baay'ee namatti tolti baadiyyaan hedduu takka namatti tolti mee daawwadha maal jettanii Rooza bakka jirtu asirraa hubattan jechuudha hayyee daawwattoota kiyya hanga xumuraan afaan turaan affeerraa kiyya. Akamisa muka oru faatu daawwadha amma bakka oru jira akkasii daawwattoota kiyya oru keessa jira way lafa dhahee walii hayyee yoo isinitti tole subscribe like na godhaan cinaa dhaabbadhaa na wajjin tura isinin jedha. Mediko gatai me ija kesa silala akajaiba Mediko gatai me ija kesa silala akajaiba Wanjer jatu bakata jerjerisu